والله ميرا كيس ني وان بايا سيتو سيغلين ما اني ون ما ني سيتو ناو سيس اندو سجا دي كات كايرو لك منامين جي انا استي بقى دي سوبر بادي جالك يك دوغا انا غير سبات جيبر بربادي اكنم ني بقى نرت تمبرف اكنم تي بقى نسن نم جتي نسال في تشتري سابو وي غيا سني مولو سنه تايوا كان هاسا شي ندموت ني يوم تكن دبط سيغلي صاحبي بقى ندبرن سيغلي مي سو بقى جالابو اتي دوغمان usunum way jaalattani akkanatti kadhattani koo mana keetin ishi nama jaalattu bichaanyi ganama kana jaadha jedhinatti isaattee kadhatte asirratti baattee deemteeni torbe toogutu yoo inni maqaba keetu hundahin laa keeruu sun gadhu situffate akkam goota shiisaa bara muudiitu bar sida baraar baqa kanamarra kasaamnaamasin jetti saa shii gale kanamarra kasee biratti jettii of yaadda shii gale anaa maal jaara beeta garaa keessatti amaamiti maakiin yoo na dhabde nama jaalattu dhabde anammoo yoo maakii dhabe maakiin nama jibbitu dhabde ijadhee yaadu jira sigalemi wallaahi maakiin dhabde naaniin yaa dhugaan nama isii jaalattu dhabde rakkoon qabu isin miidhama andammoo ishii dhabuun nama na jibbu dhabe sigalemi ani nama na jibbu dhabe isin dammoo nama jaalatu dhabde zaasi intoo gaas akkasitti intoo akkasit gaas istii bal'isaa yaada waan kana intoo saabu yaa waan miira kichuna dhagamaara bakka mira kisnu dagamar ay bakka nam na jibbu dabe sem zanam si jibbu dabde mal gocha arta indom isi ay kamida mu kabu nam jala tu dabde guya to ko akka isin found shi gote gara ke duftu amani na anja wonnon tak guya to gara ke dufti minamin mira kisnu dagam min largo ke guys راچو مالجا راچو مبر تبا تاجرا تبا دگی سملن انوائن نگو نندو ائلن انوائن گو نندو ہا اے نوجنجر اے پوجنجرا اے پوجنجرا sahaba guyyaa mana masiihi homaa kee haasuna sahaba maa kee matana teenii tuma baabaa kee dee jaalala amma jaalatu jaalat tabataa raawu isheen jaalamaa xiqqee sadhaara akkanatti bara proof jaalli kabaja qaba raachuu islaamira ati ufif sahab ati gari ta ufif bada ta ufif sahab nam takka wa takka shingo usabi david guys nama I'm telling you guys wa ways net me through guys kan fanda wallahi nama shini uli wajin sahab antay sahabi asfalin banno ta kishat yon tay sahabi like akka sa ta udaf wa way dala garat yon tay sahab antay nama shi uli wajin sita fatanam wa ana jiran ya ta like sara dipen ta jiran sa sigale mi sahab wallahi namni bakka qabeenya sirroo jiraatu mooma fedheenu sirraa jiraatu sitaree jennaanin yoo gizee baay'ee isa wajjiin bakka deemte bakka isa jirraa waa wayi waan argattu isa jirraa laayifiin kee akka waan isa jiraa akkisoo itti si yaada sii galee so haga dandeettani nama sii gadii biratti argame bakka nama waan baraanu sii gadii biratti argame nama san sappirtuudhu jaaladhu saayu kun amma kornooti kan nuti siin jedhu namni onnoo na badaadhaa siin jedhaan jiru namni guddaan sirraa beeku badaa miti just jireenya keessatti oofi naamni nagara sigalee
Imagine amma soo maakin billion like maakin amma soo ishi ol ta'ee mnaamu nagar akkan azaanam gochuudha miti saaba saniif maybe waan ishii gatteef maal ishii gadi fofoloor isaa mnaamu nagar famous ta'uudha mnaamu wondiris bakka kaafaqqaree bakka fikir fikir no love is love guys changing qabu si galee bakka jaala amani namumma amani saaba. Namni bakkaan ilma namummaan nama asii galee namni diimaa ta'ee gurraa gate namni bakkaan nama. Atiroo gaayyo. Yes. Namni bakka nama namni saabii. Namni hojii bichaa wal tara saabu. Rabbi biratti illee hojii kee bichaa laallama malee. Ati haftaa miidhaa asii galee ati hiyyeessaa mi'aamin wanni jedhutu akka hin jiru. Fiqiriin ammootu ati birrii qabaatteef siin qabu birrii dhabdeef siin dhiisu. Hundammoo beekamtii taateef siin qabu beekamtii taa dhabdeef siin dhiisu. Jaalli waan bakka jaallii fi intini tokko. Famous illee taateef yookaan ammoo abbaa qabeenyaa illee taateef alaa'e mangistaa taateef illee jaalattee illee argattaa miti kan dhabdaallee. Ati nama macarashaatillee miti nama awwalaatillee miti yoo argattillee jaalattee yoo dhabdillee. We have to know that guys. So anamma yaada na jiru na yaada na bira jiru siin ifamu jiru. Yaada na bira jiru amma kun. Yaada na bira jiru. Kan na bira jiru siin himi. Maakiin bakka asii meetiin maakiidhaaf qabu baxaam itti rabbashaa waan jiruuf. Tuffiin isiin tuffataa jirtu baxaan imatti bakka naas kaffaa waan jiruuf ani kana boodatti kana caala laayee bakka waa wayii wayii ta'a mnaamu nagar. Yaa kalee waan taa'e waan bayyaa see ture sii galee garuu waan bakka itti yaadin afaan kee keessaa bee jira waan ni jedhee yuu yaadadhu isaa. Garuu saasiboo amma filiingii natti jiru sun. Isa badaatu natti jira wallahi. Na isin biraan goofi guys. Isin duftee jaala jaraa kabajuudhaaf ani. Jaala jaraa kabajuudhaaf akka natti mangaawsaa ture natti maan jiranii yeroo isin dhagoo qabdan kan guys. I'm so tired guys. Sirra natti eegeeni bakka adda bira saaroo. Dee. Ahoo guyyaa tokko akka isin gargaaru dhuftu. Guyyaa jaala dhugaa barbaadu. Gara kee dhuftu abdii qaba. Sani galeemi. Gara kee dhuftu dhee abdii qaba. Yaa akka isin jedhe bakka. Filiingiin kee kana jiru amma keessa kee kanaan jedhaa jiru Hamzaa dhiisii ittiin tuni nama jaalatu dhabaa jirti dhiisi. Atilleen bakka nama si jibbu dhabdee dhiisi maaf cinqina naan jedhaa keessa kee. Yaa maal ilmi dhiiraa yoo qoftan jedhee bareeda ishee galee bakka si jaallee jettee ittiin biyya afaan oromootiin saabu haa ingiliffaan ittiin dhiiru kan afaan sumaaleetiin dhiibite kan ittiin afaan oromootiin saabii maakii si jaalladhee jiraa jedhee ittiin namni lakkii nan jaallatiin nama jaalladhu qaba siin jaalladhu fees bira taa'ee keessa beekuun dhagahutti wayii tokko na ba'a. Bakka maal barbaachisree amma gabbaruu saabii wayii. Gaayis. Istii maal haa godhu? Dee. Milla argaa isa. Dee milla arga. Yaa baaliyyoo. Assalaamu alaikum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haa saahibu akkami? Akkami nagaa fayyaa. Nagaa wallaa akkamati? Jiru wallahi alhamdulillah galata isaa abiibii keenya nagaa qabdaati akkami jiruuf jireenya maal fakkaata? Bareeda wallahi jennaa baabaa kee maan jedhu. Wallahi maal beeta amma shoomina siddisti yoo dhuuleen dirqama beeta? Hanganama dhageettiin asoosiisee beeta wanna seensiftee gasti waraabee jirallee shoomina jazbaa tokko tochirraa kana darbe beeta dhugaa jirtu walitti himnee jirra.
wanneti wanni ta'u jiru konfidensi ofitti amanummaa qabdu yookaan ammoo taphataa waraqaa'es ofitti amanummaa qabduun ati jechuudhaan rakkoon takka magaalaa san keessatti turiin keessa jalaatii miti mataa si bobaafate taanaan itti gaafatamaan mataa jaraati yenni dikki dikki nama 1,600 gana itti biraa dhufe si galee dhimma hin dhimma mujattii tanaatiin habsaa waa takka ta'ee jennaaniin jechuudha. Wanti nu gaafataa jirru dhimmi kun dhimma jaalalaati seeraa miti ijoolleen alii tawanni keessa jirtu hundiiftu ijoolleen Oromoo taalii maalii miti kaayiroo keessa jirtu hundiiftu macarrashaa dubbii kana dhaqeetiin itti jedhee jira ganama. Hamzaan akkana jedhee sin jaalladhu naan jedhee anuu dhaqee dubbisuu barbaadaanii naan jette. Kunis taataa godha ishi yaa. Igalami. Yaa anillee waan bara akkasuma jedhaa rasaa bakka lammin istii. Yaa fuudiyoo sayyoo waraabanii sitti ergan ganama nama 1,800 ture wayitan gas tiira kootoo seenaa jettee. Argeera ganama argeera bakka hojii ture. Bakka hojii turtee argitee itti mi beetaa. Kanaafuu jechuudha murtii jiru murtii dhugaa. Wanni kun dhufamee tiniin sitti haayimamu. Wanna kana gaafa walaallee waliin jalqabne, wanna kana gaafa dhumaallee waliin fituu qabna. Akkuma jalqabdee fituu qabna. Gaafa walaa, gaafa nu gas tiira teennee tiniin waan kana haasoynu yookaan ammoo waan kana itti himnu maa gaafsan jaarsa qaban nuun hin jirin. Jamma Alii bitate. Alii safara kam naan jaasaa fi boo. Alii keessa anaatiidha. Abbaan isaa haftaamii beekamaa qalii osoo hin ta'in akka roobeetitti haftaamii beekamaadha. Abbaan isaa namni beeytan. Dhugaa jirtu walitti immoo yaa maal gochuuf gadi qabda ol baasii dubbadhu maaltu baasii godha. Just this like interami chominni maybe na beeka anillee dagatee kan oolu haa ta'uuti. Taaptaaf godha guys. Yaa kanaafu jechuudha Hamzaa kiyya waan jiru itti himee jira. Mastankaa dhumaa wanna jettee dhumarra yoo achi jiraate argite jechi siin jette. Amma Hamzaa yoo waa ta'e itti gaafatamtanaan jiraa jirtan iyyuu jette si galee. Akka akkaataa siin itti gaafatamne osoo hin ta'in itti gaafatama guddaa yookaan ammoo. Itti gaafatama mataa ofii qabdi. Isaa miti ibsaan hin waqqabama. Akkamitti mucaa kana akkana gootanii waan tokko maa ittiin himan jedhe. Gaafa gastii irratti anaaf si haasoo siif nuusan jechuudha Badru. Gaafa san ani ijaarsa qaba. Ani bultii qaba maanuun jechuu dhabde. An kana jedhaa misaaba. Maa gaafa san kana nu dubbachuu dhabde. Wanti ni waaqa guyyaa sana osoo ani ijaarsa qaba yookaan nama jaalladhu qaba nuun jette akkana dubbannu. Kanaafuu wanni isin beeku yaa Oromoo. Mucaa kan argaa jirtan dhugaa isaallee akka inni mucatii tana jaalatullee argaa jirtan mucaan kun miidhame taanaan jechuudha nuti ijoolleen akka oromootitti duula hamaa gaggeessaa jirra warroonni booyaa jirtan mucaa kanaaf warroonni si jaallanne jettanii dhaabaa ganaadha yeroon hin geenye dhaabaa mucaa kana sagalee ta'aa jirra akka sagalee taana kana itti fufaa dhugaan jirtullee mucaa kana mucaan kun dhugaan jaallata kalee akka jedhe aareetiin akkas jedhe. Jecha inni jedhe san qabataniitiin jechuudha Hamzaan hin jaalatu Hamzaan fooloo guddifachuu fi waan akkanaa kana dhaabaa.